Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Anfaa Jamaal, akkam nagaa, fayyaa gaarii jirtanii? Naguma nagaa keessanii, baga nagaa taatanii, baga nagaa jiraattanii. Jaafir rafaa jira, gara gaggalaa jira. Baga nagaa taatanii, baga nagaa jiraattanii. Mee mudannoo ijoollummaa kiyyaa waa lama isinitti hima. Marga kana arginaan yaadadhe. Marga kana arginaan yaadadhe. Tokko, ani barattuu kutaa afurii ta'ee aayyoon tiyyaa dahani jechaadha. Umuriin kiyya waggaa 6, waggaa 7, waggaa 8, waggaa 9, waggaa 9 na fakkaate gaafsa. Wallaahi allahu alam, an kutaa tokko waggaa shanitti seenee. Dahani aayyoon deennan dubartiin jechaadha. Yeroo saniif anatu ta irra guddooti, tuun obboleettiin kiyya Asallaa baratti, hin jirtu nu bira. Baqa ta irra guddoo jedhamtu anuma jecha mana keessatti. Maal na goote dubartiin kun? Marqa ka ofiitii marqatanii, abaxaa jedhamu jira, wabaxaa moo abaxaa jedhamu jira. Marqi marqamee nyaachamu. Yani marqa dubartiin walitti garagaltee walitti dhuftee marqanii nyaatan jechaadha. Innaan marqa san marqanii nyaatanii ta ofiitii maal naan jette? Keessaa takka na yaamtee, "Mucayyoo haatetii bulluqa godhii," naan jette. Eshi jedheen. Ani bulluqa ka beeku, bulluqa jechuun muuqii jechuudha mire, ka akkas waan harkifamu akka bishaanii sanii kazaan hin beekullee jedhee, garuu yeroo ayyoon godhan waan argeefi distii irra kaayee muuqii hojjedhee kubbaayyaatti naqee fidee fi yoo fidu, "Lakkii, kanaa miti bulluqni, maal kun jaanjoo mucayyoon beektu?" naan jette. Hin beeku jedheetuma jalaa cal'isee, achi ta ollaa kennaa ka silaa nutti as aantu jecha manni isii dhuftee, "Zayitoo kottu," naan jette. "Bulluqa jechuun bar muuqii miti, marqa lallaafaadha, namni dahee marqa lallaafa nyaataa," naan jette. Ishii jedheeni. Ergasii natti himte. Eshi, akkamitti hojjedhaa jedheen. Akka hin beekne immoo ni beekti isiin, sirriitti beekti, sirriitti gadi qabdee beekti. Akka san hojjetuu hin dandeenye fi hin beekne amma natti himte. Akkanatti oyitee dhiixee irra keettee, oyitee guddoo osoo hin taa'een xuyyee xiqqoo dhiixee irra keettee naan jette. Afaanumaan natti himte beeka, na bira illee hin dhufne, manuma teettee laal oyitee dhiixee irra keettee, bishaan itti gootee, bishaan yoo akkuma haati marqa marqanitti marqitaa garuu naan jette. Garuu ka ati gootu kuni amma lallaafaadha naan jette, ka jabaatu osoo hin ta'in baay'ee laafu naan jette. Yoo na jalaa kokkoffate hoo jennaan, rakkoon qabu, hin barattaa naan jette. Kazaan wallaahi ni yaadadha, yeroo san baay'ee xiqqoodha, baay'ee tokko xiqqoodha. Bakka na keessaa bahuu dide haga guddadheeyyuu. Aayyoon tiyyaayyuu baay'ee itti dhaga'ame. Mee osoo deemanii godhaniif hin danda'anii bar. Kazaan hin baqaa, ishi jedheeni deeme, hojjedhee fidee. Ani bilchaatee hin bilchaannellee hin beeku, aayyoolleen bas cal'isanii nyaatanii, because dubartillee ni jirti, hin deemne, omaan dubbanne, bichaa ufitti as na qabanii in nyaatanii aayyoon tiyyaa. Amma marqi sun akkasitti marqee fidee, fuulli kiyya akka jiruun kun cileedha, kun daaraadha. Amma hin dhufe achi, bakka gaafsan takkattiidha. Achi booda aabbotu hojjete. Maaliif jennaan, tokkoffaa umriin kiyya umrii waa hojjetanii haadha nyaachisanii dhiisii ijoollee nyaachisanii hin geenne. Hojjettu tokko qabna, maqaan isii Birrituudha, yeroo san hin jirtu isiini. Kazaan baqaa itti dhiisnee amma hojjannee geessinee, gaafsan galgala mootu aabbotu hojjete jecha. Aabboon isaanumatu kushinaa na fidanii, "Kottu na bira taa'i," naan jedhanii, "Waan an hojjedhu laali," naan jedhanii. Hin hojjedha jennaan, "Lakki, umriin kee amma nyaata bilcheessuuf hojjetuu hin geenne," naan jedhanii isaanummaan hojjetanii jechaadha. Baay'ee natti dhagaa, haga guddadhe natti dhagahame. Mee fakkeenyaaf isaan dubartiidha, nama gugurdaadha, yoo hojjetan hoo, akkuma ka ofiitii marqanii nyaatanitti yoo aayyoo tiyyaa marqan hoo jedhe, wallaahi hagasii as natti dhagahame. Indoom aayyoo tiyya wajjin bilbila anaa seesee, "Ayyii, gaafsan maaliif akkas na godhanii?" jedhee kaleematti bilbilee, "Maaliif akkas na godhanii? Maaliidha fi isaaniyyuu silaa marqaniitiin nyaatuu danda'anii?" jennaanini, "Ani hin beeku, naan gallee, tarii waan beektu itti fakkaatee, atillee ni qaama ho'ita waan taateef Dheertuudha, ijoollee kiyyarra ol guddoodha, nama guddoo fakkaata. Mumkin isaan sanuma nama guddoo si se'anii dhiisi baqqaa naan jedhanii. Eenyu sitti himee hojjete jennaan haadha horrooti jedheen. Haati horroo oollaa mana keenya biraati. Achi hoo eenyu si gargaare jennaan haadha makkoo jedhaniini, sunilleen oollama keenya, haadha makkootiin na gargaaree jedheen. Edaa ati adda kee hin marqine jennaan lakkee an adda kiyya hin marqine, ibidduma jala bobeessee harcee gingilcheef malee isitu hojjete jedheeni. Ishi naan jedhani akkasi jechaadha. Yani wanni ijoollummaan itti isin muudate tokko hin dagatamu, yoomiyyuu hin dagatamu. Ani hin dagadhu. Maaliif jennaan tokkoffaa barumsa irraa fudhattaa, lammaffaa mootu injiraa miree bakka ati shujaa taata, laal nama cimtuu taata bakka. Maaliif jennaan nama booda of danda'ee jiraatu taata. Akkasii inni biraa immoo gaaf tokko aayyoon tiyyaa shunkurtii ciriitii akaayinaan jedhan. Isaan eessa deemanii? Mana akaakayyuu kiyyaa, warra akaakayyuu kiyyaa deemanii, warra baabiyyaa, rabbi rahmata isaanii haa godhamu, baabbiyyaan gara fuula rabbii deemanii, warra baabiyyaa dhaqee dhufa. Haga warra baabiyyaa dhaqee dhufu shunkurtii ciriitii akaayinaan jedhan. Ani yoo kiyyaa akaayii kana odoo amma isaan yoo sanii zayita shunkurtii ciriitii aqulaalla'aa na eegi jedhani ani nin beeka. An akaayii immoo hin beeku. Akaayii an ka beeku ka ibiddarra kaanii akaayan beeka. Kazaan shunkurtii ciree haga ayyoon dhufanii jedhee eelee sibiilaa xiqqishuu takka jira ka bunaa irra kaayee ibidda jala bobeessee naatee albeen laal akaayaa jira. Yoo ayyoon irras warra kaakayyuu kiyyaatii dhufanii gadi axirii seenani akka malee cincaa kushiinan. Amma mana guddaa keessa darbinee nuti kushiinaa seenna. Yoo barbaanne immoo karaan hin jira, garuu yeroo baay'ee mana guddaa keessa gadi darbinee kushiinaa seenna. Balballi yoo irras hin banaa ta'e, yoo keessan hin qollofamini, balballi keessan qulfii miti, mana guddaa keessa darbanii ayi manni guddaan ajaa'ibaa tajaa jedhanii yoo kushiinaa seenan an akaayaa jira. Shunkurtii ciree albeen akaayaa jira. Ol seenanii mucoo maal hojjettanaan jedhan. Maal, shunkurtii cirii akaayinaan jenne akaayaa jira jedheen. Ani shunkurtii cirii akaayii akkana siin jedhe jennaan ee akkanaan jettan akaayaa jira jedheen. Wallaa ila albeema oo'aa sanarraa fuudhanii eelee lafa kaayanii albeema saniin harka kiyya na gubanii akkana akaayin naan jedhani. Akka miree jedheen. Achi shunkurtii cirtee naan jedhan. Ammallee lammata anuma cirsiisan, na biraan deemne. Amma shunkurtii cirtee naan jedhani, hin ciri naan jedhan. Hagan dhufu booyaa jira sanuu morka. An baay'ee morka, baay'ee dhaanamas, baay'ee morkas, baay'ee waa balleessas, garuu an gaafsan balleessuufi miti wallaahi. Shunkurtii cirii akaayi naan jedhani haga ammaa na jalaa baduu dide, jechi isaanii kun na jalaa baduu dide. Yoo san wallaahi guddadhe, barattuu Allahu aalam kutaa 6 yookaan kutaa 5, laa kutaa 6 hin ta'a abbo. Garuu waa yaani nama akkas yaada qabuu miti, nama baay'ee rabbashanyaa wayiiti. Maa ba'arf kutaa 6, Allahu alam, kutaa 6 yookaan 7, lamaan keessaa tokko abbo. Innaa hin ciree, yaani waggaa 12, 13, kana lamaan keessaa tokko hin ciree. Cire naan jedhan kaamma yoon cireen illee anumatti umamaa mire hin ciree distii irra kaayi naan jedhan. Distii shaklallee hin qabnaa, ka sibiilaa qabna. Edaa isaan akka na jalaa gubatu ammallee waan beekaniif distii kafaaraa irra kaayi jedhan.